Atillee isuma faana yoo rabbiin kun jedhe jecha isuma faana shaanxaa fudhattee faana baata. Wanni kutaa hirriba. Haala gabbaanii. Maal balleessis faana shaanta fudhadhee Amma ba'a. waa'ee Abdi mee ati kan- balleessiteef hin balleessine amma wanni dubbannu hin jiru booda Haala gabbaanii haasa'e. aboo deemsi hin jedhaa raba. Maal balleessis faana shaanta fudhadhee baasin jedhaa. Amma si si dhiisee bara amma. Laa, na hojii. Wanni waajjira poolisaatti illee bilbiluu hin jiru sanillee dhiisee bara. No, no. Ati deemi anii fi isiin ammoo wal faamna. Isiin illee inshaa Allah deebitee shaanxaa ofii fudhatteetu waan ammaan tana baate. Namarraa na fuute na fakkaate. Namarraa Namarraa na fuute na fakkaate shaanxaa kee fudhattee baata kanaan jettu. Maana lafarraa si fuudhe sin jedheen. Maarree shaanxaa kee fudhattee baatan akkana shaanxaa fudhadhee baate. Kalaas kutaa bakka kabaja naan qabnetti wanni ati na biraa gootu. Kamaji maal si dhabe maal si godhe maal si godhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota horte keenya hundi keessanuu baga nagaan hojii jiraattan isin jenna. Kabajamtoota horte keenya, guyyaa har'aa keessummaa ajaa'ibaa cinqaa wajjin qabannee dhufnee jirra. Kabajamtoota horte keenya, keessummaan kun eenyu yoo jettan, Imaar Ahmad, YouTuber jabaa guddaa kan asiin dura diraamaa kokolfisiisaa, waan bashannansiisaa adda addaa isin hojjetaa ture ni yaadattan jechaadha. Waggaa 2f ijaan wal agarree hin beeknu. Kabajamtoota horte keenya, nama badee ture jechaadha magaalaa tana keessa. Amma dhiyoo dur naa bilbilee jalaa kaasee eessa jirta naan jedhee, mana jira jennaan, bakka manuma na eegennaan koottu, rakkoon hin jiru koottuu jedheeni. Kabajamtoota horte keenya, erga akkas jedhee ka'eenii booda yaadni wayii naa dhufe, isii jaartii tiyyaa wajjin boochisuudhaaf deema. Kabajamtoota horte keenya. Maaliif waan inni asiin dura na godhaa ture ni beektani. Imaari namni hin beekne hin jirtan jedhee yaadu. Yoo namni hin beekne illee jiraattan jechaadha, ni argitan jechaadha. Kana kabajamtoota horte keenya, kaameraa kaayadhee isiin kutaa hirribaa kana koo seeni jettiin. Du'aan ni jira bakka keessummaan teettu. Akkuma beekamu jechuudha, kabajamtoota horte keenya, keessummaan mana kutaa hirribaa namaan seentu. Akkuma beektani du'aan nama du'aan seenti jechaadha, kutaa hirribaa namaa keessummaan seentu. Ammoo an jalaa dhokadhe jechaadha. Isiin abdii amma reefuma bahee haga inni dhufuuf koottu asuma taa'i jettiini. Asillee bakka kutaa kana keessa illee bakki taa'anii jira, yoo inni asillee taa'ee jedhe laa achitti illee bishaan naqeeraa koottu, kutaa hirribaatti ammoo qorsa naqee jira. Koottu waan akkas akkasii jetteeniiti akka inni algaa kanarra taa'u godha. Yoo inni dhufee algaa kanarra taa'e, kabajamtoota furtutu keenya, nama waggaa 2f osoo waliin arge ani nuyyuu itti jigee reebbachuu qabame, reebbachuu dhiisee fuulumatti jijjiiree maal jechuudha, wanni mana kana dalagamaaru maali jedhaani, waan inni ta'uun ilaaltan. Kabajamtoota furtuu keenya, kolfuun hin jiru, maaliin hin jiru, itti jigee reebbachuun ni jijjiirama jechaadha. Atillee ammoo hin sodaatin. Hin sodaatini, koottu as taa'i jedhini, hin saalfatini, maal hin jedhini, koottu as taa'i jettaani. Akkuma goote goote akka inni naannoo kana taa'u goota. Yoo fedhe asirra haa taa'u, yoo fedhe algaarra taa'i jettaan ati. Akkuma goote goote jechaadha. Garuu salaama hin gaafanne, salaama gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, jirra jirtuu, jajjabaattanii isiniin jedha. Akkasi kabajamtoota horte keenya, nu lamaanuyyuu ofii keenyaayyuu wal lollee jirra dhugaa dubbachuudhaaf. Sababuma prankii kanaa amma akkuma goote godhi jedhee akkasitti zaalikaa mataa dhungadhee miila dhungadheeti kan lolli jiru jechaadha. Bakka mucama kana cinqinaa asi fincoofsifnu malee hin dhiifnu jenneeti akkas goone. Kana kabajamtoota horte keenya, gaafa inni aaree fixate waan asiin dura na goote hin dagattee jedhee, yoo inni dagatee illee viidiyootti agarsiisa. Kabajamtoota horte keenya, kana hanga dhuma sagantaa kootiin hordofaa isiniin jedha. Ganni. Yoo. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam naguma? Nagaa. Fayyaadha. Alhamdulillah. Jirtu. Gaarii. Sii mizaalikan? Ana zaalikaan eewwaa. Akkam reetu maash? Nagaa wallahi. Nagumaami? Alhamdulillah. Gaarii. Seen Fayyaadha? kottu. Seen nagaa. Ayyeeni seenaa. Seeni ka. Abdiinoo mana hin jiru? Abdiin mana jiru, amma gabbahe. Maa xiqqoo mudraan bilbilee fi bar. Eeyyamuma gabbahe, dukkana waa fuudhu kute na fakkaateen turu, kottu ol seen dhufa. Ayyee akka biraa nagaa qabdanii mi? Nagaa qabna, Waa alhamdulillah. isinitti illee dhufne amma biyya biraa irraa dhufaa irraa. Rakkoo hin qabu Bakka ati biraa irraa seenaa. dhufaa jirra. Seen, rakkoo hin Akkamitti qabu nagumaa ati. tumash? Nagaa wallahi. Fayyaadhaa mi? Gaarii. Kottu garana Akka taa'i. inni Garana taa'i. Laa achi Amma taa'i. tanatti qotuu Laa laa Eh. bishaantu jira. Ol ka'i, ol ka'i, bishaantu jira. Lafa kana Diiwaan massa'ee. dhaqee dhufaa diiwaan. Laa diiwaanni cufaa jira. Diiwaan illee moo? Qoricha wayii mana naqnee cufne diiwaan. Abdiin akkamiin manaa fi immoo Kottu, abdiin amma deebi'a, rakkoon qabu, ol tarii taa'e garan. Lakki, asumaan ta'a, kun asillee bakki ta'a. Bishaantu jira wallahi, wanni massa'e. Ardii massa'e Mana siin maa jedhe. akkana gootan isin har'a? Arra wanni qoricha mana diiwaana saniin naqnee kanallee mamassa'e, sanumaa fi as tarii taa'e koo garan. Ni tura inni. Hin tura, amma dhufaatti ol tari kaa. Hai. Ol tarii taa'e ree. Ayyee, mee boorsaa kana hundaa dura kaa'e. Asuma kaadhu, boorsaa rakkoo hin qabuti. As kottas kaadhu, gize manni dhufe ol seensi taa'ee feeti. Taa'e kottu jira. Mititu maashina kumaami. Nagaa wallahi, Ayyaa bara alhamdulillah. anan xanni dhufu akkanuma dhaabbadhu illee ni taati. Laan dhaabbatini kottu ol tarii. Isee deemuu fadhee feete. Ol tarii kottu kaatiin harka mana nama diddasaa, keessumaa harka nama diddu. Inni kamitti ni dhufe jee mana? Dukkaana waa fuudhuu kute, keessummaa dhufaa jiraa naan jedhanayyuu. Dukkaanuma si hanoo. Dukkaana waa fuudhuu kute, ol tarii. Taanaan nagaa ayyee. Ol tarii kaa. Kunoo telefoonni isaa mana jira. As jira. Telefoonni mana jira. Akkamitti atitu maashina gumaami? Nagaa wallaahi alhamdulillah. Gaarii ol seeni taarikaa. Bar mana akka malee gootanii anillee waa. Taa'i rakkoo hin qabu addiidha achumara taa ol seeni. Keessummaan booroollee waa ol ba'uu qabdu. Maa waa sodaattisa? Keessummaan akkam isin naguma qabdanii? Nagaa wallaahi Bilbila alhamdulillah. mana dhiisee kutee? Bilbila mana dhiisee kutee waa. Mana maa akkana gootan isin mana. Mana dawoma wayii itti naqee diiwaanaa fi wanni itti Diiwaana naqe. ni malee si wayii ni Kana wasa beekamaa kana goggodheera. Kana moo? Eh. Lafa dhiqu jirtanii? Lafa iyyee lafa tana massa'ee sanumaaf amma bishaan irraan qoorreessaniif akkana kaa'e. Inni wayii tura? Hin turu amma dhufaan. Amma dhufaan turu. Akkam silaa isin nagaami? Nagaa qabna alhamdulillah. Isinillee kun jaaramtanii baga rabbi isin jaare. Aamin aamin. Anis illee sin beeku keessummaa wayyoo dhufte keessummaa wayyoo dhufte ol naqnaan jedhe malee allee takkaa si argee hin beekuniin. Rarraatanii teettanii al gara taa'are. Laa tolfadhe. Laa hin rarraatanii al gara taa'a. Laa wallaa galatama ana siin ta'a suuraan qofa. Laa rarraatanii al gara taa'are akkanatti. Har'aan tanaaf immoo gabbaanee xiqqoo yaa namoonni illee ni eeggatanii. Gana buna isinii danfisaa inni naa dhufuuti asirra taa'a. Buna karaa siin danfistanii gargar moo dhaabdu rakkoon hin jiru. Laa ammuma isinii dhaabate. Okkee rakkoon qabu. Laa Akka biraa isin naguma qabdanii? nagaa qabna alhamdulillah. Anillee kun magaalaa sana keessaa beetiin har'a dhufe. Eh, Inshaallah khayru maqaa abdumaan dubbisa jeetiin gaddeeba jeetiin dhufe beetiin. eh, waa bareeda ka. Namni nama dubbisuun xuruma hin jettu bareeda. Amma ijoolleen saayibban keenya guutuu yaatee yookaan amma isa qofaa sitti hafe. Isaa fi eenyu namni lama moo sadii asitti hafe. Hin jiran jechuun marti isaanii as ta'e tana yaa'an hiyyeessa bicha tasitti hafe isaa fi hajjii bicha tas jira na fakkaata. Ahlan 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 ahlan. Tolasaa. Tolasaa. Akkam nagaa? Fayyuma. Fayyaadha. Alhamdulillah. Maa mana maa akkana goggootan boo? Lakka akkanuma. Ha? Akkanuma. Maa akkana goggootan? Ee Tolasaa akkamitti? Nagaa galata. Nagaa? Alhamdulillah. Jirtaa? Jirra. Awu arraan tan eegaan ganama kee kun ammaan tanaan makiina irraa bu'e. Eessa turte isa waggaa meeqa guutuu? Waggaa lama. Waggaa lama guutuu. Abu na yaadu isaatiin kun. Si yaadna. Ha? Si yaadna. Mee kamitti? Nagaa galata. Fayyaadha? Alhamdulillah. Abu akka duriin jirtu immoo akka duriin jirtu. Huqqadhee. Laa akka duriin jirtu mirqaan akka duraanii tokko hin qabdu. Arraan dhufaa Baga amma nagaan. magaalaa kana seenis hin jiru. Dhufnaan gaa wanta kana kana jennu akkasumatti daayirektii. Ol seenticha. Saayibni sumaa miti. Maashaallah. Suma biraan dhufe. Aadi rakkoo hin jiru. Mee kamitti? Si bulchina. Duuba kun ijaaramtee gana duuba kun maashaallah baga rabbi si ijaare gaa. Amiin. Siinillee hin jenne. Har'a immoo guyyumaan dhufu mana akkana goggootan. Akkanumaan. Bar majlisaan dhaqa jeetiin. Majlisa illee daawwatti kun jettanii maali mana mana akkana goggootan keessummaa dhufu jira. Laa maal isa? Akkamitti tolsa? Maal majlisa seena jettee turte? Ha? Majlisa seenattee turte? Maali? Qoma maaliif keessumaa kutaa irraa seentee iyyuu dura? Eh? Anti guyyaa rabbiin kun uume ima waasitti himaa maaliif waasiin galle jedhe. Isi gaatu maashinaa naa barra. Qoy mee abboo. Qoy qoy qoy. Maal jechaa Atamma qoy sanii miti qoy siifi miti. Oh tolsa amma. Gala Ol seene maal godhe duuba akkam gonnaan jette ree olaa seenuti haayi. Kutaa hirribaa namaa akkamitti dhiirri ol seenaadha bara nama. Akkam godheen ol seene haayi. Moo haraqee wayii duddeeti moo akkamitti ilma dhiiraa kutaa hirribaa dhiiraa seensisaa isin jedhaa. Ajaa'iba qabdoo seense maal rakkoo qaban Duwwaan hin jiraami duwwaan hin seenu yoo duwwaan hin jirre alan taa'u akkamitti dhiirri kutaa hirribaa dhiira gattaa'e Amma maal as jirtu? gattaa'e mi gattaa'e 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 sitti maal Maali inni kana? ati maali Dhiis inni qara akkanumatti lola haraqee akkanumatti ergama nyaata. maalii isin jedhaa jira bara Haa haraqee maarree ka dhuge. keef ilma dhiiraan kutaa hirribaa namaa seena jedhe Na bira dhufee reessi bira dhufee ammaattu na galche ana maal? bira yoo dhufe ana bira kootu jedhee malee kutaa hirribaa kiyya seensin jedhee seensin jedhee aboo Haa seenu ree keessummaadha marra rakkoo qaba haa seenu ree keessummaadha. aboo wanti kana dhayeeti ija lamaan keessaa kan balleesse Maal Ani nama dhooftaree ani maa? keessummaa na bira yoo dhufte kutaa hirribaa kiyya naa dhuftuu sin Maa gabbaate wala waamtee? Waamtee maa gabbaateeti? An gabbaayee jennaan kutaa hirribaa seenamaa kutaa Gaafa hirribaa dhufee isa seenamaa waliin haa seeree lamatti ol beekan Si mana qomoo ati gaji. haga feete waggaa lama miti shantamaa yoo na itti akka aadama biyya kamiititti osoo duwaana qabu anaa duwaana qabu hin beekta. Saalaa guddaa qabna gabbaatee ala teetta moo ha ziwwettee jaartii namaa bira teetta. Kabajni walii qabnu hanumaa. Waan natti bararee mucaa marra koo qaba yoo taa'e maa natti barara. Ati hin dubbatin. Jedhaa raba. Abboon irra qaccabsi Keessumaa yoo kaan. dhufte kutaa hirribaa namaa. Mucaa waan bararaas ah yoo seene marra koo qaba. Hai. Dhiiraa miti kutaa hirribaa Dhiira yoo taate marra koo qaba dhiirri maal akkan maal Dubartummaanuu kutaa hirribaa kiyya akkas. dhiira kana nama koraa deemti sin jedhan isaa. Ama waa'ee koraatiif koriitti. Kalaas natti hin gaagirree seene ka maal si waamate na waame. Hai. Ani yoo waamadhe kutaan keessummaan seentu du'aan lafa jiraa siin jedhe mun jenne. Ifumaa wal gaafadha kalaas maaliif seentee jedhi isa gaafadhu kaan. Amma haala kanaan waliin jiraachuun namatti ulfaataa beek. Kalaas yoo barbaadde na waliin jiraatin na gadhiisiree maal rakkoo qaba maa. Amma sabu keessumaa kan mucaa kanaa si hiikuu danda'a. Na hiikee waa. Hai. Ajaa'iba bunaa fiddeelee. Eelan waliin buluu hin dandeenyu. Uffata kan kee qopheeffattee bakka hiikkaa dhaqneetu waliin hiini. Kalaas Ani bakki kabajni kiyyatti tuqametti waliin si waliin jiraachuu. Kalaas na hiiki na beeka moo mucaan si beeka na beeka na bira dhufe na Ajaa'ibumatu jiraa qoy mana kana. ajaa'iba maaltu jira Kanaaf isaa? kutaan hirribaa kutaa hirribaatti namni tokko dhufu. Kutaa hirribaa ta'e warqii wayiitu jira si fakkaate daaba mana kana Anaaf keessa jira. warqiidha laal. Daseen tun anaaf warqiidha. Siif warqii baga taate nurra gachaa. Kabajni anaaf warqiidha. Bakka kabajni hin jirretti warqi ayi. Warqi caala moo kabaja caala? Kabaja caala. Kee kutaa hirribaa na ilmi namaa seenu. Dhufe keessummaadhaan na bira dhufe Keessummaa mucaa kana yoo ta'e- beeka beeka mucaa kana anaaf mucaan kun wal beekna. Nama nama hin beekne kutaa hirribaa dhiiraa seensi. Baga seensara maal? Yoo isiin Hayi. doongotte akkami doongotte? Abdi maa dhugaasu jirta. Lata akkanaatti jiraa silaata. Mucaan ka waliin haasa'e na waliin haasa'e keessummaan Aga si wajjin haasa'e si gaa. saree mana namaatti nama nyaattu dhiis deema. Ati ati sitti miira. Waan beektu turee qaraati. Hayi. Hin dhageettame. Immoo dhugumaa haasuu jirta. Rakkanaatti jira jedhe. Maali maali nama duratti Ajaa'iba. nama ofiitiin lolu. Siraa dhugaa dhabdi. Dharakkana sila dharakkanaatti jira jettee yaadde moo maali? Laa siraa dhugaa dha wanni amma haasoo jirtu kun. Dhara dhara haasaara lakkin irraa dhugaa miti. Walla. Isaan warra isaanii si bira gore. Taayetiin rakkoon qabu. Ati rakkoo hin qabdu taa'e ka rakkoo qabu as jiraati. Taaye. Atummaa yoom na tuffii dhiista jedhe tuffii na tuffatu kana yoom dhiista yoom na kabajja. Atiin keessummaa irratti nutti hin iyyin No, no, kalaas. yoom- Keessummaa irra nutti hin iyyinii qara barattee keessummaa irra namatti iyyuu. Yoom nama kabajja jedhe yoom na kabajja. Maal kamajaa gajjadhee miila sii dhiquu dhabe. Maal haasaa bada. Ajaa'iba. Zaari kalakki. Ifumaa kan keetii waamattee anaan maal ol ta'a? Ani keessummaas fidi. Maa waamtee fi waamtee mana Keessummaa waamtee. seensi siin jedhe malee kutaa irraa seensi jedheen. Abdi ni maraatteeti. Hin marattee maal boqotaa himi. Hin marattee maal. Keefati yoo isin dubartiidha isin seensi siin jette kutaa irraa namaa seensisuun maal? Adiree haseenu. Kophaa asitti miti. Waa si bira bula asirraa deema mucaani. Maan irraa deeme dhabaatee wanni kutaa hirribaa kee ijaan arguun maal? Aboo bakka biraatti haasoo hin ammaa soo. Kutama hirribaa kee wanni inni ijaan arguun maal isin jedhaa? Maas jala nyaatani. Na jalaa nyaatanii? Amma na jalaa nyaattu na jalaa wannaa wannaa godhuun kabajama. Du'aan qabnaa maal goonaa kiraatti kafallaree? Anja kan keeta. Saalaan taa'ee nan eegu saalaa taa'ee eegi jaarsi kiyya mana hin jiru jettuuni. Maa waa saree taate? Saree taate? Eh. Nama hoo taate ol Hai. utaalee kutaa hirribaa namaa seentaa? Aboo abdi dhiifama. Dhiifama maali? Amma naaf itti haasoo kana namni iddoo haasoo danda'u ammaan karaa irraa deemaa. Karaa irraa deemaa raaf jinniin hin jiru bara obboleessa kiyya. Ati ni maraattee garuu. Ati Ni maraattee maal inni kutaa hirribaa namaa seensee? Ati mucaa akkam godheedda? Een. Hayi. Fayyaa qabda isaa? Har'a wartaa numaan seenee. Lafa Gattaa. Taayilaandii. Taa gadi. Hayi kanaan nama tumuuf deemayyuu. Gattaa isin jiraa bara. Ajaa'ibuma jiraa yoo. Yoo isin intala namaati wallaaltuu taateeti wannaati. Abdi gattaa. Aboo gattaa hinaan jettasa. Ol bahii gachiisi kaa maaltu sitti hafisa? Aboo gattaa kaate nama guddaa. Ol bahii gachiisi kaa siin Ni jedhan. gattaa wayii siin jedhe. Ol bahii gadhichiisi kaa maali kutaa hirribaa Ati nama kabaju isaa? Qoymee us kabajaaf amma bakka bakka kabajaatti miti kan dhahee ija keessaa balleessa. Jala keessaa baasta. Hayi. Sii barna waliin dubbatne kanaa miti. Ati gattaa mucaan baarraa akkam godhatte isaa? Abdi kan Gattaa isin jedhan maal Gattaa mucaan baarraa akkam godhataa isaa? kee bakka ani hin jirre yoo. Telefoona namaa caccabsiisirraa bahu mucaan kalaas. Hayi maal Atiin hiisisan? kun ati yoo Nama ol naqaa jedhe kana yemmuu dhufte. Dhageeffadhu. Waan hojii dhufte. Ati natti hin dubbatin. Ani isaa wajjin haasaaran ati natti hin dubbatin sitti miraan. Dhageeffadhu kaa. Anaa miti kawaa dhugee dhufe. Sii kawaa dhugee dhufe. Waggaa lama keessummaadha sii adeeratteet kutaa hirribaa ziwwanni jechuun maal ergama maal qabda? Eentu si erge? Sammaa haasoo kan dhugaa haasoo argata. Lakki taphaa fi asitti baheetti sirra sirbaa jira. Maal hiriyyummaan akkanaa kun boollan seentu obbo? Osoo du'aan an qabu osoo beektu akkamitti as seente isa? Diwaana keessa maaltu goota? Ishi wattummaan tunuu haarawaa siifuu haarawaa. Idaayyittiidha raasaa ta'an jettu akkam zawwattee kutaa hirribaa namaa seente. Haasoo kana qaanidha naasee. Qaanidha haasoo kana. Qaaniin amiri amma poolisa bilbileeti waan mana kana dhuftees waan jedha. Ajaa'iba qabda. Jaabumaa iyyuu bara. Amma wanni hadhaan irra ta'ame kun nama biraa irra ta'amuu hin qabu. Amma waajjira poolisaatti bilbileeti addaan haa baasan wanni biraa hin jirtu. Fidi telefoona kiyya sana achirra. Askan telefoona maal alaala. Nargeessa. Guddaa soraa dhugaa. Amma poolisa malee wanni addaan nu baasan Yaa hin jiru. jirtu. No sanii miti ennaa waan mana kana dhufteef akkamitti maaliif kutaa hirribaa kana bakka ani hin jirre akka seente naa himta. La obsi mi'a si gaafadha. Maati haasoo kun guutuun soraa dhugaadha. Lakki narraa soba narraa dhugaa miti kabadhu. Ati mucaan baa maa akkana cinqite nama na dogongore seene nurraa dhis mucaan baan cinqite. Dogongoree maal seene? Hayi. Dumaashe kuta kana haasoo dhiisi. Waan sin jiru yoo haasoo kun guutuun soraa dhugaa taate. Ammoo dhugumaan ilaalcha akka mana naa qabdu kana naa qabaatte. Dhuguma Rabbi isin naafete khalaas arra booda bakka waliin beeknu. Amaara Asilan osoo atuun jedhu nu anuu sin beeku barboo. Maal wal beena sila. Nan beetumi. Ammaa nama kabaja na dhageeffadhu na dhageeffadhu mee sitti hima. An nama kabajaa naan qabne nama zuwweedheetuma jaartii tiyya tan beekne ta haarawaa baga wal fuutanii iyyuu osoo naan hin jenne zuwweedhee kutaa irribaatitti ol sunaas. Maayyuu bara. Amma booda wanni walitti qabnu wayitu hin jirutu. Khalaas. Biddilimsii si fidaa deemee rafi. Rafuu barbaaddaami. Hin loltaamee atilee. Hosseenii. Haasoo hedduun haaseen kaa'amee wanta kaas gaafadha. Obsi. Ati waan babbadaa naasiin kaa maal ol seenee waliin rafamaa. Dhaggeeffadhu wanni ala waliin haasofnu hin jiru. Jidduuti yaabtamte qaamnummaan seeraa yoo wannaa jedhe malee wanni biraan wanni jiru hin jiru. Kanuma amma. Maatti abdi. Karaa si amma waajjira poolisaatti wannaa jedheeti waqa waa'ee kiyyaa kana jarrummaa naa fixxu malee ani. Dubbiin tun sirraa dhugaa taate naafete daftanii irra booda. Maal adda fixannee wayi lama adda fixannaa wayi lama adda fixannaa jedhe. Alatti haasoo Wayi lama adda fixannaa poolisa. Alatti haasoo Amma dhageeffadhu tantee fi illee waggaa meeqa turtee dhufteemi. An akka kan keen ta'u Abdi. ati dhageeffadhu na wajjin dubbatin an akka kan keen ta'u shaantaa kan kee fudhadhuuti nagaan deema. Atillee si inni haa ba'u tamaam wal faamna. Atillee isuma faana yoo rabbiin kun jedhe jecha isuma faana shaantaa fudhattee faana baata. Wanni kutaa hirriba. Ala gabbaanii. Maal balleessis faana shaanta fudhadhee Amma ba'a. waa'ee Abdi mee ati kan balleessiteef hin gabbaanii. balleessine amma wanni dubbannu hin jiru booda Ala gabbaanii haasoo. aboo deemis hin jedhaa raba. Maal balleessis faana shaanta fudhadhee baas hin jedhaa. Amma si dhiisee baramma. Laa na wajjin. Wanni waajjira poolisaatti illee bilbiluu hin jiru sanillee dhiisee bara. Ati deemi anii fi isiin ammoo wal faamna. Isiin illee inshaa Allah shaantaa ofii fudhatteetu waan ammaan tana albaate. Namarraa na fuute na fakkaate. Namarraa Namarraa na fuute na fakkaate shaantaa kee fudhattee baata kanaan jettu. Maal lafarraa si fuudhe siin jedheen. Maarree shaantaa kee fudhattee baatan akkana shaantaa fudhadhee baata. Kalas kutaa bakka kabaja naan qabnetti wanni ati na biraa gootu. Kamaji maal si dhabe maal si godhe abdeen maal si godhe. Ilmi namaa dubartiin Mucaan ol seenee achi taree Na taa'e dhaggeeffadhu kun kwa taa'e jedhani duub. dubartiin takka ilma dhiiraatiin wanni Hai. isiin godhuu qabdu dura dursoo kabaja. Awwan duraa gabbaanii Bakka kabajni kiyya cabetti Abdi. wanni ati naan Gabbaanii. deemsi hin jedhee rabbuleessa kiyya deemi. Deemi. Ati ammoo shaanxaa kan kee fudhattee faana deemta. Maal shaantaa kee fudhadhee faana deema. Kalas akkanuma. Ajaa'iba naa qabda. Wanni faanuma fudhadhu shaanxaa kee fudhadhu deemsi hin jedhee zaare kan wanni teettuuf hin jirtu. wanni Atiin godhu. akkana ta'e akkana na fuute akkana deemnaan jetta abdii mana kaaytan. Akkanattiin bakka bakka kabaja kiyya cabetti wanni ati naa godhu. Kabaja kan kee maal si godheen? An warqii Sirraa deema, mataa irraa deema, hanga nama sirraa miilaa deema. warqii qabaatte bakka kabaja kiyya hin qabne. Akkasi Dildili kabaja namaa. kan kee. Ajaa'iba. Maali? Hunda anaatu bultii ta'e jeeqeeti. Ana kasi bira dhufee badii qaba dhiifama naa godha. Abboo gattaa isin jedhara. Abdi. Ala abboo gattaa isin jedha. Hojii Abboo gattaa nyaannee isin naaf jedha. jedhu namni. Anuu waliin nyaanne dhagee Abboo naaf jedhu hojii nyaannee miti yeroo. dhageeffadhu kan waliin nyaanne isin jedhee bara. Ani fatiin kun waliin nyaanne isin jedhee osoo nama biraa ta'e mana kana keessatti buruusaa. Kana hundaayyuu gitii sirratti hin dalagu deemi isin jedhaa jira. Galanni kii galatan barbaadu. Abbaan badii ana. Galatan barbaadu nama. Amma sa'aatii kana galanni nan barbaachisu. Khalaas jechuun ati illee. Galanni ati naa Ee, silaa gootu wanni dhageeffadhu na kwa kabajjee. dhageeffadhu kwa galanni ati naa gootu na biraa ba'u. Bara sirraa hin ammaan kee bee deeman. Ammaan kee bee deeman beektaa? Ajaa'iba. Anaafuu garuu walaakin khalaas Maal difratiin hagana hagana ga'e? ga'e? Bultii teeti waliin dhibini. Laa anamma bakka an siin jedheera bar sii dhumateera bakka. Maal naan jette sa'aatiin Sii abdii? dhumateera zaari kaaba. Maal na dhumate? Karaa sii dhumatee jira. Maal na dhumate? Dawwali warrarraa na hiikaa. Warrarraa na fuute na fakkaate akkana na fuune. Astaghfirullah. Hay. Abdi. Ifi wal beektani isin lamaatu wal beeku mucaan na bira dhufne si bira dhufe maal na galcheen. Atillee galatoo. Yoo lol seenee ciise maal na Bultii galcheen. tiyya guyyaa takka dhuftetti bultii tiyya diiguu waan hagana ga'u narratti raawwatte siin. Naafati saayibami. Durarraa hojii saayiba turremi. Ayyoo. Akkasimi. Anaa si balleesse anaa kamana kee badee dhufe ammaa san bira kutee kamana kee otoo hin jirre ol seene anaa badii qaba. Dhiifama gartee. Ammaas illee silaa ol hin seenu manni waan mana kee ta'eef malee silaa illee asillee dhufee hin taa'u. Garuu ammallee yoo lafa tana ni gartaa mire lafa tana jiitu lafa harkinaan waan ammaas dhufee bakka tana taa'e. Yoo kun si aarse dhiifama narraa ta'e. Ishimee aadama bakka ati itti guddatte akka waa siima. Aadama ati bakka ati itti guddatte yoo anillee badii qabaadhe badii tiyyan fudhadha eega akkas naan jette. Kutaa hirriba namaa jechaadha. Ha? Nama kabaja qabanii dhiiraa miti dubartiin hundi seentii sin jedhama. Dhiifama. Dhiifama anaaf balleesse. Qophee irra seentee kaatee dhiifamni maali? Obboleessa. Khalaas bara mana achi bultii teeti wal dhabini. Laa anama bar bultii tiyya xiiqii bara. Haa alatti haasofnee walii faamna. Maal wanni haasofnu maaltu jira obboleessa? Jechuun suutatti tasgabboosee bakka. Hangana ala algaa kana ciccireeti algaan kun gabbayee naa diigamee bifa haarawaan ka biraa yoo bite malee algaa ilmi dhiiraa ijaan arge abdii irra bulaan hin jirtu. Ammaan tan dhiifama. Mucaan achi taa'ee algara taa'e isaa abdeetiin akkamitti haasofte? Khalaas dhiifama. Samma mee natti hin dubbatin Abdii nama biraa dhiifama. na fakkaataa. Abdii Ajaa'iba qabdaa lakka. Nama na fakkaataa hin jirtu. mee. Hayya isa akkamitti seen maa seentee dhiyaana ana cinqurra sin cinqitu tama. Deema obboleessa. Isaa isaa wal gaafatanii dhiira waliiti isin lamaanuu. Galanni kan kee boolla jala gadaa seenu deema. Kootu mee takkatti waa si gaafadha. Koo mee takkatti si gaafadha. La kootu mee qoyee waa si gaafadhu jira kootu. Maal na gaafatta? Koo waa si gaafataa jira. Isa mucaan baama wal harkistan malee. Laa maal na gaafatta abdi? La akkuma osseen ta'e gadi hin baatu. Akkam? Akkuma oseen ta'een algaa kana guutuu mallaqa algaa kanaa guutuu kennitee. Ati noo maa Algaan gabboo kun ofii danaaf isa waliin dhayxee Algaan Hamza. kun jijjiiram wannaa ta'u malee anaaf si akka wallan nu fedha kaan agartu. Anaaf isa waliin dhayxee maa gaffii datin ammoo qoy. Astaghfirullah. Maal taate dhumaa ishee? Maa gaffii daree anaaf Maal isa taate waliin dumaa dhayxee anaaf jettaa inni wal lolu jirraati. Namni waliin nama dhiisee deema nama wal lolu. Jaartii namaatiin maal taate dumaa jettaa jaartii namaatii bar. Ee kadumaa ishee. Jaartii namaa warreen kabajani. Ee kadumaa ishee jechuun kabaja. Maal taate jetteeni. Waa abdii duraa dhiisa kaagee man tana. Halaas bakka bazzaa hoo bakka. Indee bakka hin jiru waa duraa dhiisa bakka maal feeta'u? Inni loltaa yuunuu si ati nama nama waliin dhayxee. Baay'istee jirta abdi. Maal? Maal baay'istee maal? Laa. Hayi. Amma isii arrabsaartaa yoo barjaartii kana jalatti. Bakka hanga namni dhiifama nama si gaafatu si gaafadheen. Hayi jaartii namaa jaartii namaan arrabsanii jedhe hin Yaadii arrabsanii. oduu naaf saahibummaa jettu nuyi jiran mana kan hin dhufa. Nin dhufa. Nin dhufa hin jira. Hin dhuftuuti gattaa himee waas. Mee gattaa jedhaa. Hin dhuftuuti asumarra taa'e. Jechuun bara amma dubbiin na dhibdee waan amma maal godhaa jirta? Yaa akki dubbiin sin dhibin. Ha. Ansiin taphataa jira. Piraankii masi godhaa jira. Kaameraa laalladhu. Harka dhahii zaarii. Piraankii kun waan dhugaati. Wallaahi piraankii. Duraan illee hin beekaa. Wallaahi piraankii. Wanni fuuraa yaase abboo. Wallaahi dhiifama. Nallee dubbatini. Dhaggeeffadhu. Wallaahi piraankii si godha. Piraankii miti. Amma baga nagaan dhufte. Nagallee sin gaafata. Laa. Waggaa lama booda baga rabbu. Wallaahi waan garaa qabu. Please. Maal ta'e saati waan mana kiyyaa miti algaa irraa hojjiste ani si nama si shakku ta'e nan beektu akkanumatti. Waan garaa qabdu nu goote. Wallaahi waan garaa qabu miti maal garaa qaba. Gara dhiifama naa godhi. Kabajamtoota Wallahi. hordoftoota keenya akkuma argitan kun Hamzaan cinqamee Dhiifama siin jedheera. Laa takkaa waan akkanaa namuu dandeenya. Bakka piraanki si godhee Laa piraankii miti. Ke piraanki. Piraankii. An piraanki siin jedhee bara bakka. Halaas galatoomi hundaafuu baga na goote piraankii galatoomi. Ishi tamam qoy Tamam kattaa. tamam Kaaya galatoomi. Laa piraankiin kee. Ishi fin dheeree ishi. Kun gara an duraan bakki gisee namni piraankii narra darbu akkamitti fuula namaarraa beekaa beekta. Fuula kee kaarraa humnaan taanii dubara geesse. Ishi kanaaf kanaafuu gattaa egaa. Yalla ayyee gatiin taa'uusi. Taa- Boorsaa keessa eeguu Ishi taa taa taa. Boorsaa keessa eeguu afur Ishi tamam taa kootu deebi. Boorsaa keessa eeguu afur. Kootu taa'es. Haya akka izaari kaburu hunda. Boorsaa keessa. Taa kaa ishi tamam anas wal fuudha. Raaphu mee obsi. Asiin baatu siin Mee jedhaa. raaphuun si jiru. Asiin baatu siin jedhaa bara.